sana gargaarte kambooni moosi beeka yaadoo tokko hin qabu jireenyi kooti akka Waaqayyoon eeguu kan jirutti dubbadhaadha. Waaqayyoon eeggachuu sagalee Waaqayyoo keessaa macaafa Anbaaqoom raajichaa boqonnaa tokko lakkoofsa 12 dubbisaa kan ta'edha. Ani Anbaaqoom immoo yaa Waaqayyoo ati kan duriiti mitiree yaa Waaqayyoo koo yaa isa qulqulluu ati hin duutu ati kattaa keenya isaan kana firdiif kaaftee adabaaf isaan dhaabdee jedhe. Ameen. Anbaaqoom raajota lamman keessaa raajota xixinnaa warra jedhanitti ramadama. Anbaaqoom macaafa isaa guutummaa isaa ilaaltan gaaffiidhaan guutuudha jireenyi isaa. Har'as gaaffii qaba, boris gaaffii qaba, iftaanis gaaffii qaba. Yeroo tokko Anbaaqoom wanta akkasii naa ta'eera isa kanaaf sin galateeffadha utuu nu jedhu baay'ee nagartan. Waaqayyo wajjin wal'aansoo utuu inni waliin qabu utuu inni dhiphina isaa isa guddaa Waaqayyo wajjin haasa'u agarra. Haa ta'u iyyuu malee Anbaaqoom yeroo Waaqayyo itti dubbatu yeroo Waaqayyo innis ofiisaatti Anbaaqoom jireenya lama qaba. Tokko hin dubbata, lama hin dhaggeeffata. Calluma jedhee gaaffii duwwaan dhaquu deebisee eega. Namoonni keenya baay'een isaanii yeroo baay'ee nuti gaaffii afariifanna malee deebiin eeggan. Har'a ganama kana Waaqayyo waa keessa koo kaa'eera. Warri Waaqayyo eegan deebiin argatu. Ameen. Ameen jedhadha. Ameen. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Ansuman eegadha. Ansuman eega. Ameen. Ameen. Ati inni dur turtee Waaqayyoodha Anbaaqoom. Duraanis situ ture ammas situ jira. Ameen. Ameen. Yaa Waaqayyo ati hin duutu ati hin dulloomtu. Ameen. Ameen. Anbaaqoom kan inni dhimma isaa Waaqayyo wajjin godhatee calluma jedheetu hin ta'in waan baay'ee ilaaleera. Sanas ilaalee kanas ilaalee waan hundumaa erga ilaalee booddee Waaqayyo wajjin dhimma isaa godhate. Dhimma isaa Waaqayyo wajjin gaafa godhatu maalidha? Ansin eega. Ameen. Namoonni keenya yeroo baay'ee nama eeguudhaan beekamuudha nuti. Anbaaqoom nama eegu Waaqa eega. Namni Waaqa eegu ulfina argata. Ameen. Amiin jedha maaloo. Ameen. Anbaaqoom boqonnaa 2 lakkoofsa 2 irratti akka jedha Waaqayyo anaaf deebisee mul'ata argite kana akka namni rakkina malee dubbisuu danda'utti mul'isii gabatee irratti caafinaan jedhu. Ameen. Ayyoo yoo mas jalaa ture iyyuu yoo fagaate iyyuu yoo kan yeroo dheeraa si jalaa gaafatu ta'e iyyuu mul'ata argite kanaaf abdiin kutatinii na eeginaan jedhee yeroo mana heddummoodha xinnaan isa dubbisuun sodaatin jedhe. Amala tokko tokko akka jiru namoonni Waaqoo namoota gidduutti dubbatee na qaanessee gaa siin raawwadha kanan sii godha jedhee namoota gidduutti haasa'ee garuu maal hin taane hin raawwanne maal na godhee na qaanessee Waaqoo nama hin qaanessu. Anbaaqoom jedhee innaan mul'ata argitu kana dhoksitee gola keetti hin caafin guddisii macaafinaan jedhee. Ameen. Anbaaqoom kan inni eegu Waaqayyoodha. Kan dubbatus Waaqayyoodha. Waaqayyoon eeddu taanaan ani maaliif akka hin jedhu beekuudhaan Waaqayyoon eedda taanaan abdiin kutate. Namni nama eegu abdii kutachuu danda'a. Sa'aatiin darbee yeroo darbee jechuu danda'a. Kan Waaqayyoo sa'aatiinis yoo darbee yoo abdiin kutatamu. Nama tokko yoo sin miidhe yoo sin cabse halaqaa isaa bira dhalti. Inni na miidhe kun halaqaan qabu lafatti yadduun qabu ati kan hundumaa na gootee ganna qabdee jedha Anbaaqoom. Haa ta'u weela ansiif abdiin kutadhu. Ameen. Lafti caba kooti lafti miidhama kooti kun adireetiin isaa yoo wal dhalame iyyuu namni itti iyyatan yoo dhibe iyyuu anumaan si eegaa. Waaqayyo immoo gaafa dhufu akka jedhe mul'atatti mansitti makana gurguddisii caafii kaa'e. Ameen. Caafii kaa'e. Ilaa mul'anni kun yeroo itti raawwatamuun isaaf ta'u in eega. Waa'ee guyyaa booddee hin dubbatu. Garuu soba miti. Yoo lafa harkifame iyyuu isa eeggadhu inni dhuguma hin dhufa hin turu jedhee. Ameen. Mul'anni kun ameen. Inni dubbatame kun hin raawwatama malee karaatti nafu jedhee namoonni keenya waan baay'ee eeganii xinnoo eeguu hin danda'an. Dhuguma isiniin jedhe asitti akka jedhe soba miti.
Ameen. Ati eegi hin turu waaqayyo dafee dhufata. Akka jaaraa jechi innoo innaantee taphaqachuu geetaa diingati wali maqarisuu himaxaalila. Inni sin eeggattan gooftichi kun akka tasaa. Ameen. Akka tasaa saatii keetuu hin ta'in alaarmii keetuu hin ta'in ati ga'een kee eeguudhuma halkanis maal ta'udha. Guyyaas maal ta'udha. Meetira tokko siitti dubbadha. Hongeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 5 warra jiran ijoollota durbaa 10tu abbaa dhiisee haadha dhiisee obbolaa dhiiseetu dhirsa misirroo eennaa jedhan. Ameen. Dhirsa misirroo eennaa jedhan. Ilaal amma isaan abbaarraa adda ba'anii haadharraa adda ba'anii obboleessarraa obboleettirraa adda ba'anii eegu dhirsa misirroo eegu. Inni immoo maal ta'e jedha hin ture jedha. Ameen. Mee hin turedhaan. Jarri immoo maal ta'e? Eegaa jiru innoo hin ture. Amma inni eegamu hin ture. Inni eegummoo maal ta'e? Hin dadhabe. Hirriba dhufe. Ilaali. Amma yeroo hirribi dhuftu yeroo baay'ee lallabni dogoggoraa tokko iddoo kanatti kan agarru jira. Meeqa turafe? Meeqa turafe? Ilaa amma gaasi lallaba kana amma jooftan 5 turafe hin jiru sagalee waaqayyo. Kan irraa hirris irraa maal ta'a? Inni irraa tamiti? Kan itti dabalee hoo? Itti dabalameti dha jechuudha. Amma isin irraa hirriftan moo itti dabaltan? Kan rafe 5 miti, kan rafe 10. Kan rafe 5 miti, kan rafe 10. Waaqayyo nu gargaara. Yeroo baay'ee lallaba kanatti sammuu nuumi. 5 turafee, 5 irraa hundumatu rafeedha. Ilaal hundumatu rafee dhirsi misirroo immoo galuu maal ta'eedha? Dhirsi misirroo galuu turraan hundumti isaanii muganii rafan. Hundumti meeqa? Hundumti isaanii muganii rafan. Akka jechuun paasterii yoo ta'u, lallabaa yoo ta'u, raajii yoo ta'u, waandicha keessa kan jiru hundumtuu kunayyuu maal ta'e jechuudha? Rafee jechuudha. Sababi rafuu isaanii maaliif? Namichatu maal ta'e? Turee jedha. Garuu eenyuun eegu? Nama isaatti galagalee ituma heddumaa raftee dhimmeeti. Hin dhufa inni. Ameen. Garuu isaan maal ta'anii hin rafan. Ilaala abdii kutana hin rafan. Garatti godha wal alanii rafan. Ikkula leelitila. Ameen. Halkan walakkaa sagalee dhaga'ame jedha. Sagalee dhufe maal jedhaa? Inni sineedan dhufeera. Ameen jedhama maal? Nama biraatti immoo inni hedduu dhufeera ati rafin yeeli. Ameen. Hundumti isaanii maal ta'an jedha? Hundumti isaanii eenyuun eegaa jiru? Amma kan dhufe immoo eenyu? Dhirsi misirroo amma immoo hin kaan. Meeqa ka'e? 10 ka'e. Ameen. Akkasii amma laa amma rakkinni jiru amma achiidha. Ilaa eeguu fi garaa guutuu eeguun tokko miti. Amma mishaa tokko takka jedhe yaa waaqayyo jedhe maatirii 10 irratti lakkoofifta taanaan jedhe waliin agarru. Amma maatirii 10 gaatu garuu maal ta'a wajjin jira waaqayyo wajjin. Kun maatirii 10 kunnaan garuu baay'ee waliin agarru. Waaqayyo warra akkasii lafaan dha. Ameen. Waaqayyoon sodaachifamu. Nama ta'u akkas hamma boriitti sin eega hamma taayitti sin eega gaafa akkasii dabarraan chaa'u. Warra akkasii waaqayyoon salphisa. Warra akkasii jiras keessa 5 malee kudhanuma rafee kudhanumatu ka'e. 5 garuu waan nama dhibu yaala zigijjiti. Qophee malee eegaa jiru. 5 immoo qophaa'anii eegaa jiru. Akkasii lachuu garuu eegaa jiru. Ati isa qabu. Kunnanu garuu eenyuun eegaa jiru? Waaqayyoon eegaa jiru. Amma nuti akkas. Amma huna sagantaan kun sagantaa baay'inaatiin chaappelii kun namoonni baay'een kan nama ilaaluu dhuftan inni kaan immoo ofuma irratti ilaaluu dhufe. Macaafa keenya keessa nama 2 jira. Nama waa'ee waaqayyoon beekuuf nama waaqayyoon beeku. Yookaan immoo amantoota waa'ee waaqayyoo beekaniif amantoota waaqayyoon beekan tura. Nuti waa'ee isaan beeknu isa beekna. Ameen. Waa'ee isaa beekuuf isa beekuun adda adda. Nuti waa'ee isaa utuu isaan nuuf hin dhageenye erga gara isaa dhufne immoo isa beekna. Namoonni tokko waa'eedhaaf deemu waa'ee abaluu irratti maaltu ta'a? Abaluuf maaltu ta'a? Lafa ooluun dhabee dhufu. Inni kaan immoo anuma irratti waatu taa'ee dhufa. Jarri kunis akkas. Inni qophaa'eetu hinuma dhufa jedhee jira. Ameen. Warri 5 immoo callumadhaanii hinuma dhufan. Abbaan dhufe dhufu garuu maal ta'a? Maal ta'e? Waaqayyo warra qophaa'ee dhufaniif sagalee qaba. Ameen. Iyyaamiin jedhadha. Ameen. Mee anisuma eegadhaas. Egaa eeguun kun akkaataa kana gaala jedhan. Inni dhufe sagalee guddaan tokko dhaga'ame inni sineeddan dhufeera kana. Akka jedha iddoon kun sagaleen kun inni hin turu hinuma dhufan.
Dhugaa jedhame inni hin turu dhaabes. Inuma dhufa dhaabes. Ameen. Abbaa qonnaa lama kan deebi'aa dubbisaa maaloo garaas nyaata dhugaa waaqayyo koo jiraataati. Namoonni baay'een dhiisi sichi gatiin hin jirudha. Dhiisi sagalichi kan akka jedhu inni ta'e dhuguun inuma dhufa. Ayeeti modirsi misurroo gaafa dhufuudha. Kudhanuu dibaa gaaneedha. Gaafa qodaa isaanii yaadan qodaan duwwaa. Ameen. Kan shanii dhadhaa jersaasiin guutuudha. Kan shanii yoo duwwaa. Isa booddee gara kamitti deeman jedhu gara suuqitti kutan jedha. Dhabanii dhufanii waan akka ta'e dhufan. Akka ta'e dhufanii. Dhaqanii suuqirraa bitatanii gaafa dhufan warra shanii maal taate? Sokkanii ol galanii akka jedhe gooftaan sun hin beeku. Yoo mana eeddanu an sun hin beeku. Waaqayyo kan nuti jedhe. Yoo mana eeddanu. Yoo haadhaaf abbaarraa obboleettirraa adda baatanii eeddanu waan sun hin beeku. Garuu sana eegaaru. Namooti baay'een akkas jedhan kottaa akka goona garaa guutuu eenna inni immoo nu raawwata. Maaloo min jedhaas. Namoonni baay'een sagantaa kan naqan jajjabaachuudhumaaf dhaqu malee of jajjabeessuudhumaaf dhaqu malee raawwii arguuf deemaa jiran. Sababiinsa akka waaqayyo nurraa barbaadutu waaqayyoon eegaa jiru. Akka waaqa nurraa barbaadu amma baay'een keenya dhugaadha yeroo kadhannaa kadhannu akka waaqa nurraa barbaadu kadhanna miti. Kadhannaan keenya baay'een deebii qabu maaliif garaan keenya jibbaan qabamee rakkinaan qabamee yookaan immoo hameetiidhaan qabamee cubbuudhaan qabamee garuu waaqayyoon gaafa dhufu akka eegaa jirtan garuu sin beeku. Na kadhachaa jirtan garuu sin beeku. Waaqayyo kun akkasitti nun kennin. Kanaaf yeroo waaqayyoon eeggan garaa qulqulluu gaafa eeggan akka jedhan baaqoom iddoo dhaabbatanii fi eeggatan dhaabadheen si eeggan. Ameen. Iddoo meeqa? Iddoo kam? Iddoo hundumaan dhaabadhee si eegale? Iddoo dhaabbatanii si eeggan dhaabadheen si eeggan. Ameen. Komeensi gaa komeen immoo maal akka ta'e deebiftu nan ilaala. Waan nama bakka jedhe harbuun ija dhabde iyyuu jedhe. Gorontoon kellaa keessaa yookaan mooraa keessaa saawwii yoo dhibdee weedhe annan ililcha. Maaliin ta'a? Wanti na ililchisu hin jiru weedhe. Wanti na ililchisu hin jiru. Garuu waan hin si eegaa jiru nan ililcha. Maaliif namni waaqayyoon eegu kakuu lakkaa'ata. Borimmoo sumatti jesaa godhatu. Waaqayyoon eeddu taanaan waaqayyo wajjin qaxaroo qabdu taanaan waaqayyo wajjin beellama qabdu taanaan yoomillee ta'e yoom abdiin kutatina. Ameen. Abdii kutannaan ati ituun du'iin awwaalamte. Dhalaa si gadeera hiitiko. Dhuguman jedhan abdii kutatte taanaan ati ituun du'iin awwaalamte. Baraanis naman taate. Namni waan hojjetutti abdii kutatu naman ta'u. Nagaruma xinnoo nagannee anuma bunaa wayii bannee namni dhufuu diddee guyyaa tokko hafti miti lammaffaatiin hin bahu. Maal? Ara itti jedhamas nagadi. Abuurri abdii kutannaa maqaa Yesuus sinirraa haa godhu. Ameen. Ameen. Hunduroo dibdellee jiraataadha Yesuus. Warantoo keessaas hunduroo dibdellee mukii wayiinis homaa yoo dibdellee haalleeluyaan jedha. Maaloo mi jedhaasi? Ameen. Ililcha warri duwwaa keessa jirtan. Abdii jiru walgalateeffatan waan sun ta'a. Ameen. Maaloo mi jedhaasi? Ameen. Abdii jiruuf galateeffadhu himee. Abdii jiruuf galateeffadhu. Isa eegaa jirtu kana mojabeessi eegere. Inni sitti dubbatame kun raawwatama. Ameen. Inni sitti dubbatame kun maal ta'a? Raawwatama. Abbaa qoom abdiin kutati. Sagalee waaqayyo. Yeroo baay'ee maanni amanuuti kakuu baay'ee qabdu. Yeroo baay'ee kan jenna waaqayyoodha. Nan dhagaa. Kana booddee natti hin dubbatin isuma dubbatte raawwadhu malee waaqayyoodha kan jenna. An kana booddee dubbii kee sagalee kee hin barbaadu. Isuma dubbatte duwwaa raawwadhu. Warri natti hin dubbatin jennaani du'i. Ati duunaa waaqoon dubbatu. Jirta taanaan garuu numa haasa'an. Ameen. Ameen. Ilaabe sitta dubbatama iyyuu dabale. Ameen. Akkuma ta'e ta'a malee inni waaqa dubbate si raawwatu. Ameen. Akkuma ta'e ta'a malee ni beeku. Akkuma ta'e ta'a malee inni waaqa sitti dubbatee ni nabi. Inni waaqa sitti dubbatee si raawwataati. Si raawwataati. Ati immoo abdii hin kutati. Hin kutati. Ameen. Ameen. Ani numan si eegalan Hallelujah. You want to do Rabashika. Amen. You want to do what you Amen. Hallelujah. Amen. You want to do you Amen. Do that, but I see a man.
Amen. Dhugaa Waaqayyo koo jiraataati. Waaqayyo akkuma sitti dubbatetti si raawwata. Amen. Lorraa baashikaatuudha. Waaqayyo akkuma dubbatetti dubbii isaa galmaan siigaa. Amen. Isa seexanni jedhes miti. Isa namni jedhes miti. Isa jedhaa jirtu kanas miti. Inni Waaqayyo jedhee raawwata. Amen. Waaqayyo dubbateedha jennaan yookaan immoo dhimmi kee Waaqayyo wajjin taanaan abdiin kutate. Hambaan qomme ani eessa humna qaba. Amen. Na jalaa turte jedhee sin deemu. Hallelujah. Na jalaa qanjetti jedhee sin deemu. Dhaabadhee mansi eegaa yoon komadhee jedhe namatti isin himu. Amen. Waan ansi komadhee bisuma wajjin haasaa. Sinamadhu. Ati irraawwatta. Boqonnaa lama kanarratti Waaqayyo deebii kenne. Waaqayyo irra deebii siif kenna. Amen. Inni fi Anbaaqoom mul'ata gartee kun dhugaadha. Sagalee dhageesse kun dhugaadha. Yoo lafa harkifame iyyuu irraawwatama. Amen. Waan natti dhageesse waan dhugaadha malee waan soba mitiitii abdii kutattee ofirra gadi hin taa'iniitti. Boloota koo jara ammaa sana sitti dubbadheera. Kudhanuu eegaa jiru. Kudhanuu inni turraan rafan. Kudhanuu inni dhurnaan hirribaa ka'an. Garuu utuun qophaa'ee eegaa bishaan immoo ilaalaa. Kudhantu rafee, kudhantu mugee, kudhantu hirribaa ka'ee, shantu ol galee, shantu alattafe. Kudhanuu garuu Waaqa eegaa jiru. Nuti inni erga ta'e akka warra alattafeetti eeguun nurra hin jiraatu. Ofirraa baas mataa qulqulluu keessa olaaltanii namitti tokkotu qottoo bishaan buuftee warri gabaree beektu namittitti akka itti rukutan wal'aal ilaal muruu wal'aalteetu bira dabarsitee rukutte. Isa booddee maal ta'e? Namitti kun garaa warraa hojjechaa jirti moo garaa duuba hojjechaa jirti? Garaa warraa? Garaa duuba? Itu garaa hojjette lafa rukuttu beekti. Isa iyyuu dirqamaan natti raajotatu mana jaarratan dirqamaan naqe malee fedhiidhaan miti. Isa booddee iyyiti gaafa iyyite waa jette wayyoo itti ennaan qottottiin sibiilattintu kan eenyite kan namaati feenu kan harkisaatin ofiyyuu qabu. Namichi kun erga jalaa badee kan namaati jedhe moo utuu jalaa badin jedhe? Maal jette? Erga jalaa badeeti kan namaati jedhe. Yeroo tokko namoota dhibaa'oo waldaa keessa erga waa badee qabu. Erga waa badeetu wayyoo akka jedha Iskeel 33 lakkoofsa irratti yeroo itti dubbatamu isiniin galu. Yeroo irratti raawwatamu garuu dubbatameera jettu Waaqayyo fira akkasii nurraa haa kaasu. Kanaaf Waaqayyo dhibaa'ummaa keenya hin barbaadu. Caljettanii hin dhibaa'inaa qophaa'aa ta'a. Alattafuuf hin eegina, salphachuuf hin eegina, ulfinaaf eegaa. Inni immoo akkuma sitti dubbateetti si raawwata. Haadha ofiin jedhadha. Iyyaati Waaqayyo jedhame. Akkuma natti dubbateetti raawwate. Naa raawwatadha. Akka jedha Hoose'aa boqonnaa 8 lakkoofsa 9 irratti akka jedha. Hoose'aa 8:9 harree didaa illee kophaa hin jiraatu. Isaan garuu warra Asoonii wajjin walii galuudhaaf ol ba'an. Namoonni Efreemii kennaadhaan namoonni jedheetu waa'ee harree didaan illee jedha. Jireenya yoo barbaade kophaa jiraata. Sabi koo saba Israa'el jedha. Gargaarsa argachuuf jecha ana dhiisee ormaa wajjin wal makee. Ilaa amma akka jechuun sabi kun harree gadi moo harree ol ta'e jechuudha. Harree didaan illeedha. Jireenyaaf kophaa jiraachuu itti beekaa. Sabi koo warra waamee isaan jiraachisuuf jedhe garuu jedha ana dhiisanii ormatti dagataniitu maal isaniif tokko shanii moo maatirootan isa jaarratanii ormaa wajjin akka naa gargaara. Ani garuu isaan ilaaleen laphee isaanii mana isaanii ilaaleen isaan jajjabeetu isaan gargaaruu barbaade dhufee isaan dhabee lafan isaan kaa'etti isaan hin agarre ani isaanitti hangaddee jedhe. Efreem keessumaa'edha gugee wal'aaltuudha. Waaqayyo fira akkas nurraa akkasumas. Gugee wal'aaltuu yeroo maree baatee biddeen qama bisingaa namaa irratti duukiidhaan akkasuma Efreem maxinoo galangalleedha yemmaa irra baasu. Efreem maxinoo galangalleedha. Ani Efreemiif gaafa kakadhee kakuu harka mirgaa ture. Abbaan isaa Efreemin gaafa eebbise harka isaa mirgaa sarara kaayisa eebbise. Efreem garuu akka abbaa isaa naa ta'uu didee abdii kutate. Waaqayyo na gargaara. Efreem micaa'ee Yoosef nama jireenya gaarummaa qulqullummaa jiraachuudhaaf Waaqayyo adda bahee yoo gurguramillee
yoo hojjettu mana namaa ta'e illee yoo kushina namaatti galillee Yoosef abdiin kutatu. Ameen. Waan eegaa jiru ni eega. Abjuu isaa eeggata. Mul'ata isaa eeggata. Efreem garuu nama akkasii miti akka abbaa isaa miti. Waama xinnoo irratti lafa dha'a. Waaqayyo nu haa eegu obboloota koo. Namoonni Waaqayyoon eegdan amma yeroo baay'ee dhiifama naa godhaa. Seexanni yeroo hundumaa karaa baatu barbaadu si qorti. Waan ati barbaadu si qora seexanni. Yoo ati beeloftee karaa biddeenii dhufa. Dhuguman siin jedhe. Yoo ati gaa'ilaa baay'ee dharraate karaa gaa'ilaa dhufa. Si qoruudhumaaf. Yoo ati wayyaa tokko baay'ee dheebatte karaa wayyattee dhufa si qoruudha. Yoo millee ta'e yoom seexanni karaa waan ati barbaadu dhufa. Garuu abshaala ta'uun gaariidha. Ameen. Yaadattanii Yesuus Kiristoos akka jetteen yoo dhuguma ilma Waaqaa taate dhagaa kana maal godhi? Namadhaa. Yoo dhuguma ilma Waaqaa taate dhagaa kana maal godhi? Yesuus Kiristoos dhagaa biddeena gochuu baana ilma Waaqaa miti. Miti ree? Dhagaa jirtu. Yesuus dhagaa biddeena gochuu baana ilma Waaqaa miti. Yoo dhagaa biddeena godhe hoo? Ilma Waaqaati. So Yesuus Kiristoos achitti dhagicha biddeena godheera. Godheera. Hin godhe miti. So ilma Waaqaa hin taane qaba. Isinin galle gaaffiin koo yoo dhuguma ilma Waaqaa taate maal godhi? Yoo dhuguma ilma Waaqaa taate dhagaa kana maal godhi? Inni ilma eenyuuti? Ilma Waaqaa. Ilma Waaqaa ta'uu isaa mirkaneessuuf immoo maal gochuu qaba? Dhagaa biddeena gochuu qaba. Achitti dhagaa biddeena immoo hin goone. Kanaafuu ilma Waaqaa hin taane. Maa jettanii? Gaaffiin maa jettanii? Ani gaaffiin akkasii waliin jedhan. Wal gaggaafadhaa? Amma yeroo tokko akkasii yoo dhuguma nama kee ta'e kana naa godhe. Yoo dhuguma maal ta'e? Yoo dhuguma guyyaa tokko maqaa kee dheera ta'e kana naa godhe. Wantichi immoo siin ta'u. Too ati maqaa isaan dhoofne ta'u. Maqaa isaan dhoofne ta'u. Yoo dhuguma sinna waame ta'e yoo dhuguma sinna waame ta'e gooftaa kana godhe. Wantichi immoo hin ta'u. Si waamne ka. Too ta'e xanaati. Akkasii qorti seetan kana naan akkas miti jedhan. Kana naan akkas miti. Yesuus gaafa kana akka jedhe waan na dhageessuuf si haa galatu. Akka na dhageessu beeka. Jalatti na dhaabattu humna kee amantuun malee. Ameen. Kottaa ameenaa jiran. Yesuus dhagicha biddeena gochuu hin danda'amu hin danda'u. Hin danda'amu hin danda'u. Hin danda'a garuu ati jette xiraatiin hin godhu. Itu Yesuus Kiristoos dhagicha biddeena godhe hidhanii maal jettu beektaa? Isuma hunda booman. Isuma yuunatu sodaachisee akkas go'isetti. Seexanni akkas yeroo baay'ee si qoruu gaafa barbaaddu akkanatti sitti dhufti. Kana waan barbaaddu dhufteetu hafuura kee dhiphisti. Yoo dhuguma gooftaa maqaa kee dheera ta'e. Yoo dhuguma sinna waame ta'e. Yoo nama kee ta'e gooftaa kana naa cabsi jettaati. Inni tuntu qabu. Amma kaa salphachuutu hin salphattee si jedhe dhufte. Hin salphattee. Guyyaa tokko hin maqaa isaan dhoofne hin salphattee akkasii jeenaa Waaqayyoodhaan. Ameen. Inni dubbatas. Hin raawwatas. Isin nama sodaachiftanii waan baay'ee waan kaa fudhattaniif Waaqa sodaachiftanii kaa fudhachuu barbaaddu. Waaqaan sodaachifamu. Ameen. Hin kadhatama. Deebii namaadha. Dhaabatanii immoo eeggatu. Kadhatanii immoo biraan sokkanii yaa jiran. Amma nuti nan jirjiraa fidiidha. Amma dubbiin keenya nan jirjiraa fidi. Dafi nan jirjiraa. Waaqaayis akka jennu. Suuqii waa bituudhaan namni ta'u. Yoo mijaan waa kaalkulee godhachaa jiraate dafi as kan nan jirjiraa. Waaqas kaa gochuu barbaaddu. Jirjirtus ariifattus sokkitee deebita malee inni yeroo masaatti godha. Ameen jettee dhuguma dhattee deebita malee silaa waluma deebi'uun kenna. Dhattee deebita malee inni yeroo masaatti godha. Kanaaf obboloota hoggaa jedhan Efreem wal make. Na eeguu dadhabee wal make. Na eeguu dadhabee akka abbaasaa ta'uu dide. Na eeguu dadhabee diina walii kakate. Ani saba kana maaliin godhaa jira. Na ofii koo waan nama yookaan jedhe ani Efreem jedhe dhoqqee sochootuu keessatti gadi jedhee si baadhe. Ameen. Dhoqqee sochootuu keessatti gadi jedhee si baadhe. Daaddeen si barsiise gadi jedheen ol si qabe. Ameen. Si biraa garuu galatan dhabe. Waaqonni guddifatee nu dhabe. Ameen. Jirjirii warra kaanii walitti wal make. Harree illee jedhana kophaa jiraatee kaayyoo isaa raawwachiisutti beeka. Maal ta'e Efreem? Maal ta'e Efreem? Maal akka isa godhee waan nama dhibu Hoose'aa boqonnaa 10 lakkoo tokko takka jedhe yakka keessaniin gufattanii waan kuftaniif gara Waaqayyo gooftaa keessanitti deebi'aa. Maalitti gufattan?
Waaqa sodaadha. Maalitti gufatta? Inni karaa kee taasi gufachiise kun maaludha jedhee? Dubbadhaa. Inni karaa kee taasi gufachiise kun maaludha jedhee? Maalimmoo si godhe? Abdii kee maal godhe? Mul'ata kee maal godhe? Hin kuffisi. Yaada kee maal godhe? Laphee kee maal godhe? Namni yeroo hundumaa lapheensaa dafee bu'u, lapheensaa dafee kufu rakkina addaa qaba. Rakkina addaa isin bira ga'uu hin dandeenye kan mataasaa qaba. Saba kanaan akka jedheen isini yakka keessattu isin gufachiise, yakka keessattu isin kuffise, ammas deebi'aa isin eegaa jiran. Ameen. Sabi Waaqayyoon eegu kun ofuma isaatti gufata. Ofitti gufatanii kufuu jechuudha. Ofuma balleessanii ilaamee isinuma ta'u miidhee isuma turan jiraata jedhas, isuma turan du'a jedhas. Kanaaf jedhe Waaqayyo ammas yoo deebite. Ameen. Ansi eegaan jira ammas deebii na eeggadhu. Sabanan ofuma keetti gufatte, ofuma gufachiifte. Cubbuma keessi gufachiise, sumatu kufes, suma gufates, sumatti gufates, ani maalan godhe keessaan qabudha. Amma turuftanii Waaqayyoodhaan, Waaqayyootuun si eeguu turte ejettanii, anoo keessaan qabudha. Ameen. Hin turreen. Ameen. Sin dhabe malee. Abrahaam, jireenya Abrahaam dhaqa walchisa yeroo baay'ee. Waaqayyo kadhe, nama maqaa si balleessite illee gudiin godhaa jedhe. Ameen. Nama si ajjeeftee miti. Nama maqaa si balleessite illee gudiin godhaa jennaan Abrahaam akka jedhe mootiin na ajjeesee si fuudhaa jedhe. Waaqayyo nama si ajjeese yoo hin jedhe nama maqaa si balleessite nama si salphifte illee ani beekaa jedhe. Abrahaam Waaqayyo irraa utuu du'an dhaga'e foonirraa du'an dhaga'e na ajjeese. Waaqayyo immoo hin duutan jedhe. Ameen. Zarii keetutu biyya lafaa kaa dhaala. Ati abbaa sabaa taata. Hin eebbifamta. Hin guddatta. Addunyaan kun hundu maqaa keetti waa Abrahaam gaddeebee waa'ee du'aa dubbata. Waan Waaqoo isaatti hin dubbanne hin dubbatin ati Waaqayyoon eegdanii. Namoota baay'een kan isaan miidhe kan waan Waaqoo isaatti hin dubbanne dubbatu. Waan Waaqoo isaanii hin jedhu. Na ajjeesee si fuudhaa dheeru jedhee. Amma tika na ajjeesatte waan barguma si dhiisaa si ajjeesa malee. Hin jedhinaa waan akkasii. Abrahaam waan Abrahaam sodaate immoo isaa nama. Gaafa inni gadi bu'u mootiin hin gaafate. Isheen kun obboleettii dha moo haadha manaa tennaan haadha manaa miti obboleettii dha. Nan fuudhaa kaa'e du'a ooluudhaaf haadha manaa heerumsiisee gale. Abrahaam ituu waa tokko jedhe akka Waaqoo natti dubbate ta'a. Ameen. Nan ajjeesus haadha manaa koo hin fuudhus biyya dhaan utuu jedhe kun salphinni kun hunduun. Raajichi Ermiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irratti hin ilaale Waaqayyo. Kunis hin doorsisa, sunis hin doorsisa, kunis hin doorsisa nama Waaqa eegu. Inni Waaqa eegaa hundumatu immoo doorsisa. Achiinis doorsisa dhufa, asinis doorsisa dhufa, inni immoo eenyuun eega jedhan. Waaqayyoon eega. Akka jedhe Israa'el garbicha bitame miti. Yookiis garbummaatti dhalate miti. Egaa maaliif diinni isa doorsisaa hin arge? Siifaa argu Waaqayyo. Utumati hedduu wanti si doorsisu baay'ee yoo jiraatellee. Utumati hedduu namnis seexannis waaldaanis yeroo baay'ee yeroo mataa gadi qabatanii teessanii namni hunduu faaraa weessisiyan. Faaraan nu miti. Namni mataa gadi qabee guyyaa eegu nama guddaadha. Faaraan guyyaa beekeen eegu. Dhuguman siniin jedhe. Cal jettanii warri guyyaa eeddan kun. Ameen. Eliyaas gadi ba'ee ilaala. Kana keessas Waaqayyo hin jiru. Ammas gadi ba'ee ilaala. Kana keessas Waaqayyo hin jiru. Ituma ba'uu ijoollee guyyaa tokko isa Waaqayyo keessa jirutti bahe. Har'a Waaqayyo akkasii fa godhe. Ituma baatanii ituma eeddanii guyyaan ulfinaa dhufu. Garbicha godhan iddoo kanatti sunis hin doorsise kunis hin doorsise Israa'el Waaqayyo. Ameen. Deebitee qalbii ishee jijjiirrattee deebi'aa innaa cal jettee guyyaa Waaqayyo eegaatti Waaqayyo hin dhufa. Maaliif doorsisaa diinne? Diinni koo abbaa doorsisuu qaba. Nu doorsisuu hin danda'u yoomiyyuus waliin agarra. Nu kan eenyuti jedhan? Namni kan Waaqayyooti jedhu aamina jedhata. Dhiyyaatan kan Waaqayyooti jedha. Egaa kan godhaa yoo si doorsisanis dhaabadhu eegi. Yoo namni si doorsise dhaabadhu eegi. Yoo dhukkubi si doorsise dhaabadhu eegi. Yoo rakkii si doorsise dhaabadhu eegi. Namoonni akka jedhu hankoo hin ta'u ilaa waldaa kamiyyoo dhaqeyyoo dha hankoo naan ta'u. Waldaa kamiyyoo dhaqeyyoo alatti Waaqayyoon dubbatu. Atoo akka jettee dhattaa isaa dubbata Waaqayyo. Isaa ta'as akka jedhi dhaqe har'a Waaqoon itti dubbatanii dhaqe.
Ameen. Har'a kan kootu hiika argate jedhii dhaqe. Namoonni baay'een rakkinni keenya kanaan hankoon ta'uudhaan deemu hankoon ta'u. Hankoo yooma maal ta'e iyyuu hiikan qabu. Hankooma takka. Yeroo baay'ee akka jiru nama tokkotu. Waaqayyo gaafa na uume mana hin jiruudha. Dhuguma mana hin jiru amma gaafa tuumamte. Mina firaanaa gaafa dhuguma mana hin jiru gaafa tuumamte jedhee. Dhuguma hin jiru man. Mee gaafa tuumamta mana jira kan jettan. Iddoo masaanii. Maaf akka jettan illee gaafa nuumame waaqayyo mana hin jiru. Ana keekuma waaqayyo malee nuumame. Ani gadaka. Namoota abdiin qabaanne warra abdii nama kutachiisan nu waaqayyenna. Karoora masaa keessa jirra. Haleluuyaa. Amma mana ijaarradhaa keessa jiraadhaa. Amma lafa bitadhaa qotadhaa jiraadhaa nyaadhaa. Amma. Ameen. Kan waaqayyo jedhu kun warra waggaa 70 itti faradamee jira. Waggaan 70 itti faradamee firdii jala jiru. Waan firdii jala jiraniif jooroodha. Har'as kan abbitaa, boris kan abbitaa, mirga hin qaban. Kanaaf mana yoo ijaarratan namatu irraa fudhata. Garuu guyyaan tokko jirani guyyaa eegala. Ameen. Waggaa 70 kun numa xumurama. Waaqayyo ifatti nu baasa. Waaqayyo nu bilisoomsa jedhanii eegaa. Garuu dhiphinichi waan baay'atee dhiphinaa waan machaaniif guyyattiin ji'attiin saatittiin nu jalaa baddeetti. Garuu guyyaan tokko akka jiru bari tokko akka jiru warra akkasii gammadaa. Ameen. Ina usaata akka jedhame guyyaan tokko akkasii jiru beektaa waliin mee. Jaalatamuu tokko akkasii jiru beektaa waliin mee. Olqabamuun tokko akkasii jiru beektaa waliin mee. Inni barana sii taa'e. Ameen. Guyyaan tokko akka jiru beeku. Garuu hin dheerate. Mana ijaarrachuun dhiisan. Qonna qotuun dhiisan maaliif garboomuudha. Waaqayyo akka jedhe ammoo. Ameen. Akkuma tana eeggattan sii dhufee. Akkuma eeggachaa jirtu kanatti waaqayyo sii dhufa. Amma yeroon gaheera mana ijaarradhaa. Lafa qotadhaa. Heerumsiifadhaa. Fuusifadhaa. Lakkoofsa 10 ilaalaa. Waaqayyo akkuma dur dubbadhee ture. Waggaa 70 Baabilooniif erga hojjettanii booddee isin yaadadhaa akkuma dur isiniin abdachiisee ture. Gara biyya kanaatti isin nan deebisa. Yaadan isiniif yaade anuma duwwaatu beeka. Innis yaada nagaa, yaada gaarii, yaada wanta isin eeggatti raawwachuuti malee ayyoomiyyuu yaada isin balleessuu hin qabu. Innis itti faradame immoo xumurameera. Ameen. Har'a immoo bor xumurama. Iftaani warri jettan callumattanii warri waaqayyoon eegaa jettan gooftaan akka jedha dhimmi kee xumurameera. Akkuma sana eeggachaa jirtu ansii ta'eera. Iyyaatii akkuma nabdadhe naa ta'e waaqayyoodha. Akkuma nabdadhe naa ta'e waaqayyoodhaas.